abbaa kiyya kana kasasamoo akkam kasasee karaa dhiyoo irraa fudhadhe karaa seeraatti yoo gaafadhe karaa rabbii irratti attana godhu. Maal isaan gartee manguddolleen hin didanii akkamitti mallaqa kee ati ilmoo isaaniitiin gartee kun isaan maaliif akkana dalagan isaan gartee akkamitti waan ati biyya namatti dalagatte kana obboleessa keetii baajaaji biti obboleessi kee deemee dalagatu atiin intala durbaatu iyyuu deemtee dalagatte maali obboleessa keetii baajaaji bittu malee galtu jechuun isaan kun garuu maatiidhuma keetii garuu warri kuni. Maatii keessaa yoo hangafa abbaa haadhaa waamani hangafa abbaa haadhaa waamani maatii kanaa wanti ani amma jecha waan haadhaa godhan isaatii waan namaa godhan tokko iyyuu dubbachuun hin ta'u maatiin kun urga gaafa biyya ba'e waggaa 6 kana jireenyuma isaanii jiraadhaa obboleetti tiyyallee biyya baasee obboleewwan lama biyya namaa kana fidee fi amma warra kiyya nan eeggatina. Dubbisiisnee amma maatii kee kana wannu dubbisiisuu dandeetta? An amma as jira Itoophiyaa waan jiruuf hin dubbisuu ni danda'a lakkoofsa isaanii naa ergiiti isaan dubbisnee mee maaliif akka akkana dalagammee ni gaafannaa kaa isaan abbama kee gaafannamee. Aayee lakkoofsa jaarsi bilbila xiqqaa qabanii isinii kennaa yoo isin jala waliin dubbatanii rakkoon qabu. Nu bilbilaa fi aadiidhaan bilbileetiin mee dubbii tanan sii gaafanna kaa gartee kaa inshaallah atillee akkanatti booyaa jiraachuu miti mucaan tun ilmooteessanii amma silaa jiru siin gargaarte jennee gartee mee ni gaafannee waan isaan jaallallaa kaamee ma. Aayee lakkoofsa isinii kennaan dubbiftanii karaa ammoo jaarsa qeetiin hatta dallaalticha mana bite mana marsanii haga mana marsaa gurgurtaa manaa naftee deemanii dallaala mana marsaa illee naa kennanii namni walaa ijoollee walaa nama guddaa namni dubbanne hin jiru birrii 100 qopheessii baqqaan waraqata akka maqaa kan keetti deebisan sii goona annaan hin dirqame birrii 100 san sooma hiikuuf gudii 15tti hafeeruu birrii 100 san qopheessee kunoo birrii mi'attiin ergaa itti waraqata deebisa annaan kennamu waraqanni yoo barbaadde fooqisa irraallee darbite waraqanni kennamu jedhanii warra deebii jaarsa ergillee ofirraa deebisa. Rakkoon qabu waan bilbii. Nama jijjiirame moo bara jijjiirame garuu bara kanatti ana gaafii natti uume dhugaa waaqayyo abbaa fi haati erga akkanatti nama godhanii eenyutu namaa yaada eenyutu nuuf yaada keessattuu nu shamarran biyya arabaa dhugaa waaqayyo. Inni obboleettiin keenya kuni akkuma dhageessan jechuudha maatiidhaan kan ishii miidhamaa jirtu maatiitu ishii dararaa jira jechuudha kun jaalalleedhaan dararama kun abbaa manaatiin dararama kun haadhaaf abbaadhaan dararama kana jechuun amma obboleechaa yoo baajaajii hin binne akka hin galle eessatti galtaa jedhanii maatiin dhala ofii waggaa jaabiyya ormaatitti dararamtee dararaa eebuu beela waa hunda argitee maa galta jedhanii gadi dhooggan maal jedhama ka egaa shamaar kafuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniifaa baay'atu anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu fayyaa nagaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya raataatan like share gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Viidiyoo kana keessatti akkuma isiniibsuu yaalitti jechuudha ka viidiyoo kana irraa muree tana hambise jechuudha. Kanaafii dhaggeeffadhaa gaxumuraayi. Inni obboleettiin keenya kuni akkuma anaa akkuma isinii jireenya mataa kootiitii fi jireenya maatii kootii tan jijjiira jettee biyya ormaa dhufte jechuudha. Biyya ormaa kanatti kan dhufte gadadoos dheebuus beelas waa hunduma isaatu dandeechee jireenya biyya ormaa dabarsaa turte. Haa ta'uti garuu biyya ormaa kana keessa kan jiraatte waggaa 6dha jechuudha. Aga waggaa 6 kana guutuu kiyya jedhamee wanti yaadde wanti ofishiitii mataa isheetii godhattee hin jiru. Waggaa kana 6 kana guutuu maatii ishii gargaaraa turte. Osoo waa tokko hin jedhini obboleewwan ishii shamarranii 2 gara biyya ormaa kana fidde isarratti aansaniiti mooyyuu maatii isheetii waan hin ta'a jedhame hunda gootee fi jirti jechuudha. Haa ta'u lafa magaalatti illee bitteerti lafti kun maqaan maatii isheetiin bitame. Amma isheen waa hunda sinii godheera wanti hafeen jiru anis immoo dadhabeen jira biyya kootti galuun barbaada innaa laficha gara maqaa kootti naazoorsisaa jettiin yeroo kana maalitti galtaa biyya ormaatti galuun hin jiru achuma teechee hojjettaa obbolaawwan kee dhiiraatiif immoo baajaajii bittaa
osoo isaan baajaajiin baasiin gara biyyaatti deebuun hin jiru yookaan immoo mana kana gurgurree obbolaa keetii baajaajii baasnaa jedhan. Qo'a kana ni jedhu angaafi natti uume jechuudha. Shamara turraa hojjetee maatii jijjiiramoo dhiiratu ilmi dhiiratitu hojjetee maatii jijjiira. Haa ta'u garuu ilmi dhiiraa suni innuu dhiira gadi ba'ee hojjetee of jijjiiruu hin danda'u. Innaa ishiin maatii ishii gargaartee haadhaaf abbaa ishii gargaartee obbolaawwan ishiittis dirqama baajaajii bittee galuu qabdi. Dhugaa isiniin jedha yaa obboloota koo gisee tokko biyyumti ormaa kun maaliif jiraate maaliif nu gube waaqayyooni nuti cibbuu maal goone kan jedhu namatti dhagahama jechuudha. Maatiin akkanaallee edaa hin jiraayi. Ani duraani yeroo waa'ee viidiyoo hojjedhu shamarran baay'eedhaan maatiin keecha yaa nyaatanii maatii keechan irratti ergadhaa hin jedha. Ginni maatiin immoo baay'isanii nama miidhanis ni jiru. Obboleettiin keenya kun amma biyya ormaatitti hojjechuuf baay'ee dadhabee jira. Dalagaan biyya ormaa humna kootii ol ta'e galuun barbaada boqonnaa na barbaachisa jetteerti. Garuu wanna takka maatiin itti kennuu didanii wanta ta'u hundumaayyuu maatiin ishii harkatti galfatanii jiru jechuudha. Amma imimmaan hin guutamtee boo'aati kan jiraattu jaarsolee hedduullee itti ergeen jira. Homaa wanna takka ani garuu ilmoo isaanii hangafaati maqaa kootii waamamu jetteerti. Wanti kun gaafii namatti uumayu inde ilmoo isaaniiti moo ilmoo isaaniitii miti namni dhala ofii akkana godhu jiran jedhanii hin jiru jechuuf argee jira jechuuf hin ulfaata. Baay'ee namatti ulfaata jechuudha. Dhugaa rabbiin hin jira. Anna jireenya biyya ormaa kan ergitu arga. Ibidda biyya ormaa kan keessa dhufee argitu beeka malee kan biyya ormaatti kan biyya keessa taa'u waa'ee biyya ormaa beekuu hin danda'u jechuudha. Uumamee abbaan afaan isaa guuttatee dhala isaatiin jechuudha. Keessattuu shamarraniin ammas hojjedhu maalitti galta achuma taa'ee hojjedhu maallaqa bichaa sirraa barbaanna malee namummaa kee hin barbaannu bakka ati hojjettee maallaqa gara keenya erguu qofaadha kan nu barbaachisu isin warra shamarranii osoo hin taane ijoollee dhiirati jechi jedhu kuni mee maal ibsa dhugaa rabbi inna maali waaqayyoon dhiiraaf shamara jedheetti gargar baasee uume hunduu tokkodha. Baatii sagaliin uumamanii baatii sagaliin dhalatanii ijoollee ofii hundumaa ija tokko ilaaluu nama barbaachisa. Inna baay'ee garaana nyaatte obboleettiin keenya. Viidiyoo kana yoo nan dhaggeeffadhu bakka maatiin akkanaatis ni jira laata edaan ni jira gurratti amanuu wanti namatti ulfaatu namoonni hedduun amanuu dadhabe jechuudha. Viidiyoo kana yoo dhaggeeffatan amanuun nama dhiba. Abbaan ofii akkanatti abbaa kootan kassasamoo akkaman godha jettee ni rakkatte dhugaa waaqayyo. Mee isinillee yaada qabdan qeeqa qabdan koomentii jalatti barreessaa. Obboleettiin keenya kunis waan gochuu qabdu barreessaa fiiti. Mee koomentiin keenya boqonnaa sammuu ta'uu fi danda'a. Wanta gorsuu qabdan tokko gorsaa daraa keessanii isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyammoo asumarraa nan goolaaba. Turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa jecha. Dhugaa viidiyoo ishii jajjabeechuu wanta ishiidhaa ta'u wayii barreessaa dhugaa maaliif koomentii waan dubbisattuu fi karaa wanta kana keessaa ba'uu dandeechu maal akka gochuu qabdu zadee maal akka uumachuu qabdu tokko irra beekaa barreessaa fi isiniin jedha waan wajjin turtaniif galatoomaa baay'ee.